Jalile ndiye ndiye awara gati ilmo ma kiti awara bala kara kira male ko biye uti esa tudu asa ka bakaba mala ilmo ma kam ti saati kanan wa me to wata ko tin kitamne zimmi tadiye mu qabd sare wala fi nanta kanan dur wala na nanta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akkam jirtu uddato takenya fida otto takenya ana dufe sinin jeda har wana jaiba qabade sinin dufe mali wanta jaiba sun hojettani hakkuma beektanu gaaddisaani qurbaan nagara jiru kuni haalli naan jiru beektu haala sanarraa ammoo ani har'a isatti mala dha'een jira maali mul'isnoo jettanii durumaan gonni na deemaa ture gonni na deemu suni haalli isaa ammoo gara biraanatti fakkaate amma haalli na deemu suni akka harkaa kashafuuf asuma deebi'eet nama na barbaadi nama akka keetii nama waa hunda murtaramaa kan jedhu wayii gurra na buusee ture maalaas akun jedheen baay'ee taaree ture iyyuu yaa'u beektu qalbiin dhiira tokko akka itti yaadu yaa'u baay'isee sirrannaallee gizeedhaaf garuu baay'ee na aarse ture gizee duraanii hoolee bulee walitti yaadu yaa'u qalbiin nama tokkotti kan hin jedhutti mazzanii dhiise inni akkasuma ta'ee har'a mucoo nama gaarii akka nuu jedhe nama murtarama nama tartiiba qabu hargeefin fidee ture ingidee gaa hammanan dhufanaan jette na jalaa turte mee har'a walumaan laalla waan inni jedhu mucoo kana na fidee ol seentee waan akkamitti akka inni wajjin ingidee hirmaatu walumaan laalla mucoo nama dhufaa jirti barri naan ko akka jirti gadi bu'een barri banaafi gaa wanti samoona kana sinirraa ture haala adda addaatu naan taane egaa dhifama wajjin turuu kootii fi haala kana qabadheen isin dhiyaadhe egaa na wajjin turaadha amma dhuma sagantaa kiyyaatti toluma seen kottu gifti kiyya taa'e asumaan akkama tufi maashaallah kan anamu mani ke maal fakkaata mana haruusa fakkaata sirmaamu maashaallah maal mana haruusa fakkaata jetteeti jimjenneetuma goggoone egaa biyya namaatti egaa baay'isaan baay'inaan nagaa kala sarbiyaa tokko muki bilbilan kaastu maal taate ani immoo mana keessa gara maxbaa kanan jiraayyuu bare kanatti dhageetti dhabe malee mannan jira ergoon dhadhe kaasu diddee bilbila maal taa manan jirani erga nan galeedhe ka'ee naabantan biyyeena nyaatte bilbila immoo akkuma nalaa dhufeeni fidee gorfaa kiyya godhe achiin deebi'ee gara gorfaatti hin deebine gara maxbaa seene ani yaalee dadhabee tan bakka galu wayne dhiifa manaa godhe si baay'isee jedhe si dhaabe jechaadha dhiifa manaa godhe nagaa akkama tufi fayyaan kee akkam asii lafa godhe nasirra godhadhullee akkama tufi fayyaan kee akkam nan ta'a mee nama waama gaaddisa mukaayin yaadisee neessa deemte laata nagaa galata rabbii akkamati ol mana akkami mana noolleete gadi baay'ee hin bari bakka teessan maa turte achi tuufe maali yaa nagaa maali nagaa galata waaqa akkamati nagaa wala nagaa fayyuma gaaddisa nagaa akkami nagaa fayyaa kee akkami nageenyi baraadha alhamdulillah nageenyi gaarii egaa akkami tufi nagaa kiyya akkamsi nagaa galata rabbii nagaa galata waaqayyo Terus shayi sini dabu, wari dan sini kabu. Maaf, shayi maaf berbeza mungkin ya. Nugon shayi. Ati orang udah saya mau tanya ni. Shayi maaf nomor. Nugon namudam. Sedih. Akaman suka wain de mereka nusman sini tiga ni. Ayo. Sini tiga boleh betenan wa misha wain kita dede wantef. Turun nak kabon. Wana berbadani nanti mati ni dia mah. Mana yang berbadani? Si aci galu kimo. Gana rabi, yerong gana rasa aku dalam mata ni man. Magala jira muka. Saala mambote gunde tu kau kan mati sente mobo unta tu asofte tabate buna dugde irata penyate kas jette odenda amen jetta kani bulte gal tamal fi ni jetta ar rumah. Yerogram bul harafna mudam. Harafna mudam. Yerogram bul taayet nam galara komba. Kele kijena. Angala. Ani kali ni. Mari boleh tiga di sini. Berarti gadis
obboleettiitii jechuun hin danda'a. Wal fakkaatanii jechuudha baadii dargaatii seefisiin akka waan akka hojjaamuranii deeka. Sirrii akka hantuuta wal fakkaatan hantuuta bari yoo tokko asiin bahe kabiraallee deebi'ee asiin bahe amma kabiraallee asiin fakkaata. Sirrii dhugaa. Maali namni kana wal fakkaatu mucayyoo wal fakkaatanii moo hojjumaa muran. Mucayyoo dhuguma wal fakkaata. Maali duraan gaaddii simu qofa jenne ati isaa fide. Olee fide afaan inni jedhe malee yaa fakkaattu mashiiti. Innaa kuni nama gaarii mucayyoo bisilee daa'ima kan waliin bareeddan kinoo rabbi gaar kanaa buuse egaa ta'e waan kanarratti jettu situ beeka gaa jechoota duraan naan jette tokko yaadatta maal taate ati jechoota maal jechuu barbaadde kanaan dura waan naan jette tokko yaadattu maaloo jettu akkam ati lammata dhalatte moo wayisnatu lammata dhalatte yaada jis kamaara koo waati waan dhibba takka yaada lambe ibsaan waan dhibba takka waan dhibba takka maan wanti dhibba tokko maali kana jedhee kana sani takka lama dheesii lakkaa'uun danda'u maal jedhe ati nama gaariidha murtaramaa moluu nutti baaseere haasa na ganda haasa maal jette ati nama gaarii nama murtarama atika atummaan nama gaarii mucayyoon illee nama nagaa bisilee tanaa daa'ima tanaa walirraa bareedduu kinoo jecha duraan naan jette kana fiixansi baasee ani akkati taraammaddu situ beeka bakka kiyyaa fiixadhan gara kootiin maarre maalire jecha duraan naan jette wayii irraanfatta raafuu kunoo mucayyoon daa'ima akkuma argaa jirtu nama murtarama nama tartiiba qabu nama alaamaa qabu jedhee ufa keessa daa'ima waggaa jettu guddifadhaaree maal godhan guddisa garaa guddisa maaloo guddifatte sirraa fokkisaa namni boru nama balatu akka fedhetti nama guddisa maal yaaddeetati nan guddifadhaa jedha amma immoo kan guddifataa si dhibaa jiraa nama akkamii yaadeen dhaabata yoo oli adeetu gadi yaada yoo ati garanii atu garazal maal ati haragattee maal taatee dhuma akkamitan namni asii jedhe nama gaarii nama nagayaa nama bishaan injiisi nama bilchaata agartee nama waan ati jettudha muushi itti himuu miidhagat ijumarraasi qara ijumarraasi beeku agartee nama agartee jireenya fi of jijjiiruu agartee waliin jijjiiramu nama gaarii akka keetii nama tasgabbaaya nama qabbanaaya agartee si galaamti. Ina odeetu kana barbaasin jedhe malee almaal godha mucayyoo xiqqoo maal godhan sirumaayi guddifadhaan guddisaa kana guddisaan maal jechuu kana jechuudha sirumaa mucayyoon kun sirraa fokkifti mucayyoo daa'ima xiqqeessoo tana fiddaan maal godha daddab waa guddifatte maal sii qaba kan guddina maal gana intinirraa haqxee kan guddiftu seete basmara qabsiifta wanti kun akkana waan kana kanaan deemna alaamaan kun akkana jetta malee wanti biraa wanta irraa guddiftu maayin mallaan jettayyuu kanaan dura nama murtarama nama qabbanaa nama tartiiba qabdu ilmoo eebbaa naa barbaadin jenne kanaas mucayyoon kan hin keessa beeku kan alaamaa shi beeku shi kinoo sii fidee dhuuf qaalii kee sii guute akka boleetti hangafaa ta'eeti. Duranne jechuudha. Yoo jettu. Dubbatu akkamatti itti kun maal beekan? Yaa Rabbi dhugaan kun keeti. Akkamitti haasofte qoyata fi jechuun Ibrahim dhageessi yoo jettu maal nama duudha sitti fakkaate akkatti ilaalu. Maal inni akka sa'a tokko guutuu asuma kalmatti haayina malaalu maal duuba maali jechuun maali mucaan keessummaadha kan har'a dhufte akkamitti akkaatee ayyitu. Maala naasaa dabareenaa kennitanii haasa'ittanii. Inji goosh. Maali kun namichi. Namni kino nuti kana dubbanne dubbii kee kanarratti. Duudaa ta'e dhiiboo kana. Ina bitti lafi jiran duudaa ta'e. Namni dabareessaa malee asaamu. Mee jechoota kana jenne kanarratti ati taraammadii maal sitti fakkaata jechi kun jechuu ni qabda malee sanarratti dubbachuu baatte duudadha namni kun maali jechuun kee waan akkanumaan nasiibun kee lafaa kaatee namaa maqaa baafta. Akkan mucaa yoo akkan miidhaguma. Nagaa galata waaqayyo. Nagaa ta'aa mana agartama. Nama nagaa fakkaata garuu ofii godhuu. Oolmaa akka malee na tola. Akkuma sitti fakkaatatti fudhadhu. Ol. Jep. Nama akkamitti na fiddee atar? Eechaa fiddee kana. Bosona keessa rafee. Namni kun nama gaariidha.
nama tartiiba qabu. Kana itoo laali kottee na dhiqi jette nama kottee si dhiqu bari keessa darbee erga waan feete ati sitti fakkaatee akka feetetti ati ergannaan nama si ergamuu danda'u. Kanaafuu atis immoo nama kaayyoo qabu nama tartiiba qabdu waan taateef namni kun waliin guddataa laata waliin ta'aa laata kan hin jedhu jechoota kanaan dura inni naan jedhu waan jiruuf sana qalbitti fudheen har'a si waame. Mee akkamitti waliin jechuu dandeessu? Amala kee ati guutumatti bitaasaa guutumatti guyyaa bakka guutumatti amala kee guututti himtaati akkamisaa? Inna amala namaa himan malee namni nibrata namaa himaniiti qajeelee namaa dhufaa? Nibrata harkaan hojjetanii fidanii bari. Waan nan ilmoo namaati bule amala kan dura gaafatamu. Amma bakka namni kun xobiyaan samaayin imaanoti isa irratti akkami? Sodaa rabbi irratti akkami? Oolchee nama bulchuudhaaf amalli isaa akkami? Amala namni waan nama gaafatu qaddame. Ganzaba qabeenya booda. Maal guutuutti miti bara wata karaa namni fattu dubate wati qoballee hatu. Maal nambisa akkamitti hambisa? Waan namni fattu. Nama waan guyyaa takkaan waan qabu kan guutuu akkatti itti himtee booda namni bakka amalati qabdu itti mun giddinaan jedha. Maaliifuu borutti gaafatama waan ta'eef. Amala ishiin qabdus immoo hunda sittaniimu. Ishiin akkam ishiin nama ajjamu akkatti watatee tuun olee. Ataadha warraa kiyya jettee ataadha warraa kiyya. Namni kun naman bor wajjin guddadhu nama tartiiba na wajjin qabatee jiraatu jennaan dura duuba ishiin beeka mucayyoon murtaraama. Hai mucayyoon daa'ima karati bobbaaftetti nama bobbaatu ati alaamaa qabsiifnan akkamitti yaaddate? Nama hin taane sifan fidaan. Kanaafuu ani itti yaadamu itti yaada. Itti oolee itti bulee itti yaaduun dirqama kee ta'ee jira. Ani waliin isin gahe bakka kanatti kan walii galuu qabu isin lamaan. Hai shaayiin daffisa. Shaayiin daffisa dhufa. Shaayii kan nan deema. Eessa deemta? Nan deema. Shaayii dhugdu malee deemtu intala koo. Indee waa tokko namni bishaan qorraallee kan masee deema mana. Mana seenee namni faduulii ka'een bahu. Har'a sabni keessanis tartiiba naan galle yaadni keessanillee ifan taane. Siin taane miti? Kanaaf yaada keessan kana yeroo biraa bisheeffadhaadha namicha yoo ta'e akkana kanaaf fayyaanaa ta'eeti. Indee ta'uu qabu. Ta'uu qabu. Itoo shaayii dhugna maas hin deemu. Indee wanti kun waan fudhatamuu miti. Jedhaa bakka fayyaa ta'e. Indee akkamitti ta'a wanti kun? Hin ta'u. Abbaa musulaa dhugaa. Abbaa kun wanti kun bareedu. Kun namichi maraataa ta'uu hin deemee yaada gaaddise. Siin taane? Akkamitti? Maraataa namichi maraataa. Amma kan gaaba'utti. Nu dhagaa. Maraataa namichi. Wayyoo salphataan kun na salphise ani bade. Wayne. Maal itti dhagaye? Omaanjin argatti? Wanti itti dhagaye? Omaanjin. Maraataan siin jechuun maqsii qaba. Nama godhe si waame. Ilmoo namaa laafite. Galatu fi omaanjin kalaas ilaalillee hin deemne. Eessa deemta? Hin deemee. Akkamitti awwaara addati? Ilmoo namaa fidee waabbalee bakka raamee bishaan malee dhugda biyyee dhugi. Eessatti dhugu? Haasaa kana bakka baaftu malee ilmoo namaa akkamitti sa'aatii kanaan waamee ta'uu waa tokko irratti hin qixxaamne zim jettee deemuu qabdi. Sare maaliif naan jette kanaan dura? Maaliif naan jette?